Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, har'aan tana mata duree hijaabaa fi hayaa ja'urraan qabadhee isiniif dhiyaadhe. Hanga xumura sagantaa tiyyaatti na wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. فاتقين الله يا أخواتي المؤمنات، واعلمن أن أعظم ما يحفظ المرأة في دينها ودنياها وصدقها مع الله وحياؤها منه والتمسك بأمره، خاصة في زمن كثرت فيه الفتن وضعفت فيه القلوب. Yaa obboleeyyan kiyya, wanni guddaan nuti beekuu qabnu، فاتقين الله، rabbii haa sodaannu. يا أخواتي المؤمنات، yaa obboleeyyan kiyya ka mu'minaa، واعلمن، beekuu qabna, wanni nuti beekuu qabnu، أن أعظم ما يحفظ المرأة، irra guddaa gartee wanni dubartii tiisuu، في دينها ودنياها، diin isiitii fi duniyaa isii keessatti illee، هو صدقها مع الله، rabbii wajjiin dhugaa dubbachuudha, rabbii wajjiin dhugaan tahuudha. وحياؤها منه، rabbi irraa qaanfachuu qabna. والتمسك بأمره، amrii rabbii hunda qabachuu qabna. خاصة في زمن كثرت فيه الفتن، keessaa'u gartee zamana fitinaan mokkorri keessatti heddummaatti tana keessatti. أخواتي في الله، yaa obboleeyyan kiyya، الحياء زينة المرأة، qaanfiin tun, hayaan tun bareedoomina dubartiiti. وبه تعرف قيمتها، gartee qaanfii tanaan gatiin isii beekamti. وبه يعلو قدرها عند الله، gartee qaanfii tanaan sadarkaan teenya rabbi biratti ol qaati jechuudha. الحياء ليس ضعفا ولا انكسارا، qaanfannaan tun gartee dadhabinaa miti, kufaatillee miti. بل هو قوة إيمان، iimaana keenya jabeessiti. ونور في القلب، gartee qalbii teenya tana keessatti ifa dha'umti jechuu. ودليل صدق مع الله، gartee qaanfannaan tun dhugaa nuti rabbii wajjin tahuuti. Akkuma ergamaa rabbii صلى الله عليه وسلم: الحياء والإيمان قرنان جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Qaanfii fi gartee iimaanni waan takka waa wajji deemu jaa, waa wali qabatu, waan gartee wajjin deemu. Akkana jechuun namni tokko yoo qaanfii hin qabaanne iimaana qaba jechuu hin dandeenyu. Akkasuma ammoo yoo gartee iimaana hin qabaanne qaanfii qaba jechuu hin dandeenyu. الحياء والإيمان قرنان جميعا، waan takka waa wajjin deemu, waa waliin deemu jechuu. Ammas ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa biraa keessatti akkana jedha: الحياء كله خير، qaanfiin tun cuftii isiitu khayriidha jedha. لا يأتي إلا بالخير، khayrii irratti malee hin dhuftu jedha ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم. فكل خير في قلب المرأة وكل طمأنينة في حياتها إنما هو ثمرة الحياء. Gartee cuftummaan gartee khayrii qalbii intala takkaa keessaa, cuftummaan tasgabbii isii jiruu isii keessaa bu'aan gartee bu'aa qaanfiiti jechuu. أخواتي المؤمنات، yaa obboleeyyan kiyya mu'minaa، العفة شرف، haraam irraa if qabuun, haraam irraatiif iftiisuun, lubbuu fi tiisuun، شرف، adaba، وليست حرمانا، gartee waan badaa miti. العفة طاعة، haraam irraa if qabuun qaalii rabbii godhuutu keessa jira. وليست تخلفا، if duuba deebi'uu miti. العفة اختيار، haraam irraa if qabuun filannaa dubartiin takka gartee fadhinnaa isii fadhinnaa rabbii dura dursitu jechuudha. قال الله تعالى، rabbiin akkana ja'a: وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Gartee haa if qabanii ja'a, warri waan ittiin fuudhu hin qabne haa if qabanii hanga rabbiin durummaa isaarraa isaan durumsutti jechuudha. فمن تعففت الله أغناه الله، namni rabbiif jecha if qabe, dubartiin rabbiif jecha if qabde, rabbiin isii durumsa. ورفع قدرها، gartee sadarkaa isii ol kaasa. وبارك في حياتها، akkasuma gartee jiru isii keessattillee jiruu barakaa godhaaf jechuudha. أخواتي في الله، obboleeyyan kiyya، ومن أعظم مظاهر الحياء، irra guddaa wanni gartee qaanfii tana namaa mul'isu، والعفة، irra guddaan gartee wanni haraam irraa if qabu tana namaa mul'isu، الحجاب، hijaaba. الحجاب ليس مجرد لباس، hijaaba jechuun huccuma takka gartee tanuma akkana figanneenee deemuu miti, akkanatti uffannee deemnuu miti. بل هي عبادة، inni gartee cibaadaadha. وطاعة،. Qaalii Rabbii godhuu keessa jira, ibaadaa keessa jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaata nurra dirqama godhe, waa hunda nurra dirqama godhe. Kana hunda gizee daleeynee sawaaba itti hirkanna. Hijaabaas akkasi jechuudha. Hijaaba uffatuudhaan Rabbiin sawaaba nuuf kataba. Isa dhiisuudhaan ammoo nu qixaataa jechuudha. قال الله تعالى ربنا كنجا وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن جاي يا إرجما ربي دبرتي مؤمنات جي يغضضن ققبدا جين من أبصارهن إذا تيسن ققبدا جين ويحفظن تيفدا جين فروجهن قام خيسن ولا يبدين زينتهن miidhagoomina keessan hin mul'isinaa jiinii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falhijaabu sitrun. Hijaaba kana gisee jennu hijaabni kun waan nama sattaru jechuu. Wassatru amaanun. Wanni nama sattaru takka waan nageessi godhu. Wal amaanu xumaaniina. Nageenyi ammoo ziqii qalbiitii fi tasgabbii sii kanna jechuu. Ayyatuha al-ukhtul muslim. Yaa obboleettii tiyya ta muslimaa hiina tartadiina alhijaaba hayaa'an min Allah laa khawfan min annaas gizee gartee hijaaba kana uffannee deemnu Rabbirraa qaanfanneeti malee namarraa qaanfachuu hin qabnu. Ka gartee Rabbirraa qaanfannee uffachuu qabna jechuu. Yeroo kana fa'antii tucliniina ati beekuu qabda. Anna karaamataki kabajaan tee aghlaa irra gartee caala min mazaahiril bashar gartee qaamni namni qaama kee si agaruu namni qaama kee si agaruu irra. Inna Allaha qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha hayyun sittiirun yuhibbu sitra wal hayaa gartee Rabbiin nu uume hedduu qaanfata akkasuma nama sattara. Nama sattaruu jaalata. Qaanfii fi nama sattaruu jaalata. Duuba yaa obboleettii tiyya islaamaa Rabbiin guddaan gartee Rabbu samaawaati wal ardi Rabbiin samii fi dachii uume kun Rabbiin anaa fi ati dhabamarraa nu uume kun nurraa qaanfata. Nuti hoo akkamitti isarraan qaanfanne? Rabbiin wani gartee aqlii tana sammuu tana nuu kanneef akka ittiin yaannuuf jechuudha. Rabbiin guddaan sanurraa qaanfatee nuti akkamitti irraa qaanfachuu dhabna? Nuti hundi gaafii mataa keenyaati jechuudha. Gartee akhawaati almu'minaat qad tuwaajihiina sukhriyan aw adhaa dhugumatti gartee gisee hijaaba kana uffattu rakkoon wayii si mudachuu mala. Takkaa sitti oowwuu mala beekii ibidda jahannamiitu gartee irra oowwaadha yaadadhu gisee sana. Akkasuma namni gartee karaarra si lakkafuu mala. Warri iyyaalotiin karaarra teessee si lakkafuu malti. Yeroo kana duuba ati obboleettii tiyya yaadadhu. Yaadadhu maal laakiin tadhakkari anna sabra ala xaa'a gartee obsii ati qaalii rabbii irratti rabbiif jecha obsitu min a'zami abwaabil ajri irra guddaa gartee hulaa ajriitii beeki. قال الله تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب warri obse ka galata galfaman gartee hisaabaan maletti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin waa hunda soomanaas salaataas waa hunda gartee ibaadaa tana nuu kanne tana hunda hangana hangana harkatti jee garuu ammoo obsa hisaabaan maletti jeeti Rabbiin dubbate jechuudha. Obsi hisaaban qabu jechuu galanni isaa. Gizee duuba akkasitti karaarra rakkoon akkasii si mudatte fasbirii obsi waxtasibii wa'tazzii bidiinik Rabbi irratti hisaabbadhu diin keetii jabaadhu. Duuba obboleeyyan kiyya almar'atu alcafiifatu gartee dubartiin haraam irraa iftiisite jechuun qawiyyatu biimaanihaa dubartii gartee iimaanni isii jabduuti. Mukarramatun bixaa'atihaa qaalii Rabbii godhuudhaan kabajamti. Gartee marfuu'atul qadri cinda rabbihaa dubartii gartee sadarkaan sii Rabbii biratti ol kaate. Fattaqillaaha yaa akhawaatii yaa obboleettii tiyya Rabbi haa sodaannu Rabbi sodaadhu. Wa ahiina alhayaa'a fi quluubikunna gartee qalbii teenya keessatti hayaan jiraachuu qabdi. Hayaa jiraachisuu qabna. Akkasuma wattamassakna bil'iffa haraam irraa if qabu gartee qabaachuu qabna. Yaa obboleeyyan kiyya Allaahumma arzuq nisaa al-muslimiina al-hayaa wal-'iffa وثبتهن على الحجاب واسترهن في الدنيا والآخرة وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maashaa Allah obboleettii teenya Rabbiin irraa haa jaalatu gorsa isiin nuuf dabarsite warra itti fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. Warra hijaaba isaa uffatee hayaallee qabaatee baru fuula Rabbiititti milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu, uffachuullee Rabbiin nuuf haa laafisu jechaa, sagantaan keenya egaa daawwattoota keenya akkuma itti fufteetti jira. Sagantaan itti nuuf aantu mana keessatti akkamitti yeroo fayyadamnaarraa obboleettiin teenya Lammii Abdurrahmaan nuuf qopheessitee isii waliin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار. أما بعد، hordoftoota Gaaddisa Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduuni kiyya kaniin irra qabadhee dhufee yeroo teenya akkamiin mana keessa fayyadamna kajoo. Obboleeyyan kiyya, yeroon tun waan gabricha Rabbii biratti, yeroon tun waan gabricha irratti gaafatamu keessaa guyyaa qiyaamaa takkaan guddooti. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti akkana ja'a: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Yeroo asriitiin kakadhe ja'a Rabbiin. Duba irra deddeebi'ee yeroodhaan kakata. والضحى والليل والفجر jee yeroodhaan irra deddeebi'ee kakata. Duba Rabbiin waan takka wanni ittiin kakatuuf isii kabajuudhaa fi isii guddisuudhaa fi sadarkaa isiitii fi hangam takka akka isii barbaachistu ibsuudhaa fi. Duba obboleeyyan kiyya، وقد قال حسن البصري، ربي الرحمة هاغدو في حسن البصري ويروتنا gabaabsee gisee dubbatu akkana jedha: يا ابن آدم، إنما أنت أيام. Yaa ilma namaa, atiin kun guyyoowwanii ja'a. إذا ذهب يوم ذهب بعض. Guyyaan tokko hoggaa deeme gariin guyyaa deemaa jiraa jee, akkasi beekee jee. Yeroon deemu jirtu tun umrii teetirraa deemu jirtii beekee jee. Waan asumaan addunyaa tanarratti haftuun sehinii jee. Duba obboleen kiyya, كيف نحفظ، duba yeroo tana akkamitti itti fayyadamna kajoo. Obboleen kiyya, mana keessatti akkamii yeroo tana fayyadamna kajoome, qabxii takka lamaan afurii takka waliin haa laallu. Sagantaa guyyaa qopheeffachuudha. Obboleen kiyya, sa'a ibaadaa, sa'a hojii, sa'a barnootaatii fi sa'a boqonnaa addaan baasnee barreessuudha. Obboleen kiyya, lammaffaa irratti immoo ibaada irratti xiyyeeffachuu, salaata yeroo irratti salaatu, qur'aana qara'uu fi du'aa fi zikrii adda addaa godhuudha. Sadaffaa irratti barnoota irratti cimsuudha, kitaaba dubbisuu fi barnoota adda addaa akaadaamiis addaan baastee barachuudha. Afuraffaa irratti ammoo maatii walii yeroo gaarii dabarsuudha, abbaa fi haadhaa fi obboleeyyan keetii wajjin illee yeroo gaarii dabarsuudha, yeroo isaaniifis kennuudha. Keessattuu obboleettii tiyya, yaa ukhtii tiyya, abbaan manaatis yeroo narraa qabaa beektee yeroo isaafis kennuudha. Ilmoo teetillee yeroo sirraa qabdi. Obboleeyyan kiyya, ilmoo tee barsiistee gorsuudha. Obboleettii tiyya, yeroon tun, ilmoon tun yeroo gaarii si hojii dabarsuu feeti. Duba haati tun barsiistuudha jaan. Obboleeyyan kiyya, ilmoon tun akka waraqaa adiitii jaan, waan ati isii irratti, waan ati isirra barreessite ilmoon siif qabattii jaan. Obboleeyyan kiyya, warri yeroo isitti fayyadame, hadiisa Bukaariin odeessa keessatti ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم akkana jee: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Ni'imaa lama takkaahuu qananii lama ilmi namaa keessatti dagamee jiraa jee. Ni'imaan lameen fayyaa fi yeroo. Obboleeyyan kiyya, fayyaa osoo qabnuu yeroo teenya haasaan mannu. Obboleeyyan kiyya, yeroo teenyatti haa fayyadamnu. Yeroon akka saxfiiti, osoo isiin nun murre haa murruun isiniin ja'a. Warri yeroo isaanitti fayyadame dalaganii deemanii jiran. Imaamun Nawawiin amata 45 jiraate, Riyaadaa fi Arba'iina, seenaa adda addaa, kitaaba adda addaa nu barreessee deeme. Waa amata 300 hin jiraanne, yeroo hanquma jiraatan keessatti itti fayyadaman. Obboleeyyan kiyya, Ibnu Teemiyaan رحمه الله waggaa 54 jiraate, kitaaba 1000 ol barreesse. Kitaaba kana yoo walitti cuunfine mujallada 500 ol taha. Aayishaan haati muuminaa, haati teenya muuminaa, Aishaan haati mu'mintoota waggaa amata 66 jiraatte. Amata 66n sun keessatti ergamaa Rabbirraa صلى الله عليه وسلم hadiisa dila odeessite. Xabiiba turte, walaleessitullee turte. Duba obboleeyyan kiyya, yeroo isin fayyadamurraahi doktora gaafa sanii turte. Duba anaa fi isin yeroo teenya yoo fayyadamne aalimaas, beeytuus, waa hunda ta'uu dandeenya. Obboleettii tiyya, seenaa wahii takkaan isinii hima. Kisaa'ii jaamaa karaa dhiirota karaa baadiyyaa kana keessa jiraata, re'ee tiisa. Umriin isaa hanqa amata 40tti. Yeroo isatti hin fayyadamne, beekumsalleen hin baranne. Haati wayii takka ilma isii yaamtee, "Yaa ilma kiyya." Deem karaa barnootaa jetteen. Mucaan jalaa dide. Yaa midhaan onnee tiyyaa, deem akka gurbaa Kisaa'ii kana narraa hin ta'inii, deem karaa barnootaa jetteen. Kisaa'iin dhagahee, Yaa lubbuu tiyya, sii ka wallaalummaa keessan fakkeenyatti godhatanifiin je'ee, hogguu sunirraa lafaa ka'ee yeroo isa fayyadame. Yeroo isa fayyadamee aalima tafsiiraa tahe, aalima tajwiidaa tahe, qurraa imaama qurraa fi sab'aa keessaa illee nama takka. Wallaahi obboleeyyan kiyya, yeroo isa fayyadamurraa kan ka'e imaama biyyaa tahee nuuf as bahe. Duuba anaa fi isin yoo kaanee yeroo amma jirrurraa kaanee itti fayyadamne, wallaahi yeroo teenya fayyadamuu katti fayyadamnu ta'e jijjiiramuu dandeenya obboleeyyan kiyya. Ammallee Rabbiin Qur'aana isaa keessatti akkana ja'a: Afahasibtum annamaa khalaqnaakum abasaa, sa isin taphumaaf uumamne jettanii yaaddanii ja'a. Duba waan uumamneefi jira, waan addunyaa sanarra dhufneefi jira jechuudha. Yaa obboleen kiyya, yeroo teessan taphuma qofatti fixuu osoo hin taane kaayyoo qabaadhaa obboleen kiyya. Hadiisa biraa ergamaan Rabbii akkana jee: hin sossoo'uu jee guyyaa qiyaamaa miilli gabrichaa hanga gaafatamuu taa'uu umrii isaa eessatti akka fixe. Duba anaaf isin umrii teenya bikkatti finne guyyaa sun deebisuuf qophiidha. Guyyaa fuula Rabbii dheyne sun deebisuuf qophiidha obboleeyyan kiyya. Guyyaa sun tapha finne moo, social media irra taa'u jirra moo, nama hamataa finneedha yeroon tun? Duba yeroon tun ni fiidi. Yeroo tana akkamitti akka fixne achirra deebisuuf qophiidha. Waan guyyaa arraan tanaahu goone yoo gallee ilaallu katee obboleeyyan kiyya, ganamarraa kaasee hanqa galgalatti maaliin akkaan dabarseettee kalaaltu yoo ta'e deebisuuf qophiidha. Kun anaaf isiniif ammoo deebisaa haa ta'u. Waan takka irratti hin sheenoyne, sheenaan akkaan sheenewe guyyaa aduun isii seentu irratti ka qaaxaroon kiyya irrifame, ka dalagaan kiyya keessatti naaf hin dabalaminii jee. Obboleeyyan kiyya, كلمة الآخرة أيها الإخوان: الوقت لا يرجع. Dhumarratti obboleeyyan kiyya, yeroon takka hin deebitu, sekondiin takkaas hin deebitu, guyyaan kiyyaas naaf hin deebi'u. Obboleeyyan kiyya, yeroo teenyatti akka fayyadamnuun isin jaa. Warra yeroo isaaniif fayyadamee addunyaarrattis milkaawee akhiratti illee jannata badhaafamu nu haa godhu. وآخر دعوانا. Yoon dogongore nafsiyyaa tiyyaa fi shayxaanarraahi, yoon haqa qunname Rabbii kiyyarraahi. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maashaallah, obboleettii teenya Rabbiin irraa haa jaalatu. Yeroon tun waan qaaliidha. Waan akkanatti bilaashitti dabarsinuu miti. Waan meeqa ka godhuu dandeenyu. Barumsa addunyaatis, ka akhiraatis, akkasuma hojiis tanuun malchurraa qoodaa haa fudhannu. Keessattuu dubartoonni mana keessatti akkuma akkanuma bilaashitti akkan dabarsine nuun jetti obboleettiin teenya. Gamanumaan sagantaan keenya gara xumuraa geessee jirti. Sagantaa gama xumuraatittiin nu dabarsaa. Sagantaan keenya katteenuuf aantu mata duree dhaamsa waliigalaa kajatturraa obboleettiin teenya Sabriinaa Umar nuuf qopheessitee isii waliin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، نرحب بكم في قناة ظلال الإسلام، حيث نتقاسم الكلمة الطيبة ونستظل بنور القرآن ونسير على هدي سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، سائلين المولى أن يجعل كل ما نقدمه خالصا لوجهه الكريم، وأن ينفع به من شاهد واستمع، وأن نكون سببا في زيادة الإيمان وطمأنينة القلوب. وأهلا وسهلا بكم، ونحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثنا اليوم رسالة عامة عن المرأة الصالحة وبناء الأسرة. الحمد لله الذي جعل الأسرة لبنة المجتمع وجعل المرأة قلبها النابض، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. أما بعد، فيا نساء الإسلام، يا أمهات الأجيال، يا من بكن تبنى الأسر، يا من بكن تبنى البيوت وتصلح القلوب، حديثنا اليوم حديث القلب للقلب عن مسؤولية عظيمة ودور جليل ومكانة رفعها الله في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أولا مكانة المرأة في هذا الدين العظيم، مكانة المرأة في الإسلام. المرأة في الإسلام ليست هامشا، بل هي أم تربي، وزوجة تسكن، وبنتا تكرم، وأختا تعين. قال صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة. فصلاح المرأة هي أساس صلاح البيت، وإذا صلحت المرأة صلح الزوج والأبناء وصلح المجتمع بأكمله. فاللهم اجعلنا من الصالحات واجعلنا خير متاع الدنيا يا رب العالمين. ثانيا، دور المرأة في بناء الأسرة. أيتها الأخت المباركة، بيتك أمانة، وزوجك أمانة، وأبناؤك أيضا أمانة. ومن أعظم ما تبنى به الأسرة أولا الرفق، ما كان في شيء إلا زانه. ثانيا الصبر، فالحياة الزوجية لا تخلو من التعب. ثالثا الحكمة، ليس كل مشكلة تحل بالصوت العالي. رابعا الدعاء، فهو سلاح المرأة المؤمنة. قال الله تعالى: وقل رب زدني علما. فاطلب العلم لتحسن التربية، فاطلب العلم لتحسن التربية ولتحسن أيضا التعامل. دعوني أحدثكم الآن عن قصة من قصص السلف الصالح، عن أم الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله، امرأة فقيرة ولكنها كانت غنية بالله. اسمعوا يا أمهات، كانت توقظ ابنها قبل الفجر وتقول: يا بني، قم إلى الصلاة، فطريق العلم يبدأ مع الله أولا. فربت إماما بالصبر والدعاء. ثالثا، تربية الأبناء مسؤولية عظيمة. ثالثا، تربية الأبناء مسؤولية عظيمة، لذلك الأبناء لا يحتاجون فقط للملبس والمشرب، بل يحتاجون قدوة صالحة، كلمة طيبة، حضنا آمنا، وذكر الله معا في البيت. علمي أبنائك الصلاة قبل أن تأمريهم بها، والصدقة بفعلك قبل قولك، والأخلاق بتصرفاتك قبل مواعظك. فالأبناء يتعلمون مما يرون أكثر مما يستمعون. فكوني قدوة، فالقدوة أبلغ من 1000 كلمة. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. رابعا والأهم، المرأة في زمن الفتن. نعيش في زمن كثرت فيه الفتن، وضاعت فيه القيم، وشوهت فيه صورة المرأة. فكوني ثابتة على دينك، معتزة بحجابك، حريصة على وقتك، منتبهة كل الانتباه لما يدخل بيتك من وسائل الإعلام. لما يدخل بيتك، ماذا قلنا؟ من وسائل الإعلام. اجعل القرآن رفيقك، والذكر زادك، والصلاة حياتك. خامسا، وصية العلمية لي أولا ولكل امرأة: ابدئي يومك بذكر الله، اجعلي في بيتك وقتا للقرآن ولو كان قليلا. لا تهملي الدعاء، فكما قلنا إنه سلاح للمرأة المؤمنة. لا تهملي الدعاء لزوجك وأبنائك وكل من له حق عليك. احفظي لسانك، احفظي لسانك، واحفظي لسانك، فالكلمة قد تبني بيت أو تهدمه. تذكري أن تعبك في بيتك عبادة إذا احتسبت الأجر، فاحتسبي الأجر. ختاما وأخيرا وليس آخرا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الصالحات، وأن يصلح بنا أزواجنا وذرياتنا، وأن يجعل بيوتنا بيوت سكينة وطمأنينة وراحة. وأن يرزق نساء المسلمين الحكمة والثبات وحسن التربية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.